fiikeenya waan jennu kana fakkaanne waan dubbannu kana fakkaanne kun gabaabaadha yoo irratti hojjennate yoo namummaan nutti dhagaamate yoo islaamummaan nutti dhagaamate yoo oromummaan nutti dhagaamate yoo maalummaan saba ballaa saba arjaa saba gandaa fi gandummaatiin waliin qoonne saba jaalalaaf saba tokkummaa kanarraa dhalanne yoo ta'e saba safuuf safeeffata qabu irraa dhalanne yoo ta'e waan kanarratti hojjechuun salphaadha baay'ee salphaadha viidiyoo daqiiqaa tokko tokkotu bu'aa buusa dhuguma dubbachuuf kanuma jedhaa galatoomaa waan dubbatamuu qabu dubbattaniittu namni biraallee osoo namni bibilchaataan jiraate baay'ee tokko natti tola maaliif namni garaagarummaan akka nu gidduutti uumamu irratti hojjechaa ture ani beektaa wallaa ustaazota illee tuquu barbaadeen ture beektaa sila gin immoo hin ulfaata beektaa nama yoo xiqqaate jecha lama sadii jedhee si tasgabbeessuu danda'u akkasumas immoo nama ilmii rabbii of keessaa qabu irraa dubbachuun jaalladhu maaliif yeroo baay'ee amma fakkeenyaaf ijoolloota amma fakkeenyaaf gandaaf gandaan nama wal qoodan ijoollee yoo barbaadan bakka abbootiin amantaa gurguddaan gaddeebifanii arrabsamanitti bakka amantaan arrabsamutti bakka ajandaan jiru jaallatu beektaa ustaazonni illee waan si ajaa'ibu amma wallaahi naasi bakka ajandaaf chikoonni jirtu kana jaallatu beektaa wallaahi kan amantaa keenya xiqqeessaa jiru nuyi dabara. Mee amma fakkeenyaaf ilaali mee nama amantaa biraa hordofu nama maqaa fakkeenyaaf ijoollee islaamaa agarteetti yoo ta'e Faaxee Maammadoo jedhanii wal jana jedhu tiiktookii kanarra yoo deemtee ilaalte jechuudha. Faaxeef Maammadoo jedhanii wal jana jedhan wallaahi dhugaa rabbi waan yeroo baay'ee yoo gadi bahee dubbadhe ani bakka amantaatti namni nan beeku. Bakka haasaa qubna gara akkanaatti namni nan beeku. Ustaazni waan kana irraa hubatee. Maaf hojjechi kun amma fakkeenyaaf mee nama amantaa biraa hordofu mee saba Oromoo saba biraa Faaxee Maammadoo jedhee chikiisaa waammatu tokko yookaan immoo dhalaa tokko jana jenu agartee beektaa hin beenu. Maammad jechuun maqaa ergamaa rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam maqaa ifa keenyaati. Faaxummaa jechuun akkasuma addunyaa kanaaf nama fakkeenya taatedha sii galee nama akkasii kanaan viidiyoon Faaxee tokko nu bira dhufe. Viidiyoon Maammadoo tokkoon nu bira dhufe jedhanii qoosaa dubbatu. Gaafa wanni kun hundi godhamu ustaazonni callisanii ilaalu. Beekaan illee callisee ilaala. Wallaahi laazim hama fakkeenyaaf ijoollee amantaa biraa hordoftu ilaalime akkatti jarri amantaa jiraatiif kabaja qabdu. Akkatti jarri abbootii amantaa jiraatiif kabaja qabdu. Sigalee qoosaa akkasiin qoosanu mee fakkeenyaaf fidanii Maariyaam endazii yookaan immoo Iisaan Yesuus akkas hin qoosu. Sigalee jiraafis waan amantaa jiraa guddaadha miti. Sigalee yeroo akkas jedhamee qoosamu namni tokko namni irraa gorsu hin jiru. Ustaazonni bakka ajandaan jiru jaallatu. Amma Mubaarik gadi bahee jedhee boo'ee jechuun. Ekileen akkas natti godhee, ekileen naaf faadaaf kana natti dubbate, ijoolleen na ajjeesuudhaaf kaayiroon narratti ijaaramte, ekileen narratti ijaarsise, gandummaadhaan maallaqa godhee, ustaaza 17-18 argitalaa wal caccabsee gastiirra dhaqee, aboodhiis, lola duniyaatiif bara. Kan akiraa uummanni asirratti akiraa isaatiin badaa jiru, kan ijoolleen badaa jirtu ittiin mul'atu, bakka ajandaa jaallatu beektaa. Kanatu yeroo baay'ee waan akkanaarraa maaf callisu maaf irraan dubbatan. Amma ijoollee Ameerikaa jirtu ilaalime warra amma fakkeenyaaf doolaara ijoollee keenyatti gadi gadhiisee ijoollee kaleessa goda turte ol fuudhee mataarraa kan nu baasee mintaa maxaallee aan akkas isin jedha hadhasii galee ol ka'e kan gadhiisu ijoollee islaamaati bara. Mee ijoollee Oromoo ganda biraa amantaa biraa hordofan maallaqa ofii sababa tokko malee ganna qaawlan nama tokko naa waamime ijoolleedhuma keenyatti ganna. Kaawwame jechuudha. Bakka meeqaa masjiida ijaarsisuuf rakkataa jiru? Bakka meeqaa masjiida bakkatti salaatan dhabanii rakkataa jiru? Bakka meeqaa masjiidni qorqoorroo dhabee rooba keessa dhaabatanii sagadaa jiru? Naqaadhaaf ijoollee islaamaati jarri. Bakka ganda arrabsamutti, bakka abbootiin amantaa arrabsamutti, bakka hayyuun arrabsamutti, sappoortu kan godhu garuu ijoolleedhuma keenya ijoollee musliimaati sii galee. Bakka tokko fagoo maaliif deemne? Fakkeenyaaf waan kana irraa maan dubbanne jechuudha ajandaa gochuuf keessan. Yaa ustaazotatti nama rabbiitti immoo dubbachuu hin ulfaataan isa yoo qoosee irraas tottoqtan hidheetanii ustaazo. Habibi waa tokkoon sitti dubbata dhaggeeffadhu. Adli dhiifama daqiiqaa 2 fayyadama waan isin fayyadudha wanti nama dubbatu kun. Waraaba
waan fayyadudha waan faayidaa guddaa qabudha taateen kun arra na mudate yooni heyyama argadhe abbaasaa duukaa nan baasa waan kana yooni heyyama dhabe garuu waan haqaa fi waan adlii irratti murtaa'a nama amantaa nuun hordofnu nuun hordofnedha odeeffannoo kana abbaatu ilmatti haaree ilma isaa lolee ilma isaatiin dhaggeeffadha ilma isaatti rasaasa dhukaase abbaatu gaafa inni ilma isaatti rasaasa dhukaasu rasaasni bira darbe namoonni warri ollaa dhaga'anii rasaasni kun eessumaa dhuka'ee jedhan gaafa jedhani dhufee poolisiin abaluudha jedhee qabe gaafa inni abaluudha jedhee qabu haati manaasaa mana keessa jirti namichi qabame kun sinii galee achiin booda poolis xaabaa fuudhanii geessanii mana murtiitti dhiyeessan haadha mucaa kanaatiin ati waan kana hin dubbatiin dhaqxee mana murtiitti jedhan ennaan maal jette okey hin dubbadhu jette haadha ijoollee meeqaadha kan itti dhukaafame mucaa isheetti kan itti dhukaase abbaadha garuu xiyyitiin sunis hin dhoone waa tokko sin taane bira darbe ilaa waan kana dhaggeeffadha sirriitti haadha ijoollee ja'a haadha ijoollee torbaadha abbaa manaa ishee jaalallee ishee nama isheen jaallattu nama amma yoona amma guyyaa arrala amma san taa'e laayivii waraabu kana waliin jiranidha achiin booda gaafa mana murtiitti dhiyaatan iwwaa manaadha manaa gaafa waaman abbaan manaa kee rasaasa kanatti dhukaaseeraa jedhan eeyyeen itti dhukaaseeraa atteen abbaa manaa ishee abbaa ijoollee ishee ittidhaam itti dhukaaseera bira darbe mootii min dhukaasne jechuun hin danda'amu maaliif bira darbeera waa tokko hin goone waan ta'eef dhaggeeffadha dubbii adlii fi waan kana dubbataa jira achi booda dhukaaseera waggaa lamatti murteessan murte akka hin hidhamu hin hidhame ituunni mana hidhaa kana keessa jiru gaafa ba'e in ajjeesaa jedhee eega biyyi yeroo hundaabbaa manaashee kanaaf biddeena deddeebistii nyaata laattii fi maal gootiif ati haadha manaat akkas godha bara achi booda gaafa sagaleen kun jiru hin dhagaamu sirriitti dhagaamaa jira jarri Itoophiyaa jiru kaatti murteessinaas neetworkiin fageesse geessaa jira biru achi booda mana hidhaa guyyaa guyyaan geggeessitiif kan hidhamuuf inni hidhamuuf sababa ta'ee haadha manaasaa haadha ijoollee isaa haadha ilmaanii isaa jechuudha mana murtii irratti mana murtiitti dhiyaattee simatitti dhukaaseetteen mana murtii irratti abbaa manaa isheetti dhalaa dhaggeeffadha kana waan hin kaaseef hin qabaachii booda murteen itti murtaa'ee waggaa lama hidhamee nyaata si shuma deddeebisaaf bar waggaa lama hidhamee gaafanni ituunni mana hidhaa sana keessa jiru maal jedhu namoonni inni ammasii ba'ee ajjeesaa jedhu hin ajjeesnes ittis hin dubbannes hatta nanii kanii jaartii kana jennaan namoonni dhufanii waamaman hiiki haqni haqadhaa jette bara namoonni gaafa waamaman karaa isheetti karaa haadha manaati karaa abbaa manaati gaafa waamaman kanan jedhe kana kanadha jettee dhugaa lafa keessa kana booda ati qeekee rabbi haa ijaaru ilaa amantaa biraa hordofu kiristaana isaan qeekee rabbiin haa ijaaru ati waan balleessite hin qabduu jedhan tokko kana dhaggeeffadha ammas waan kana caaluu isinitti hima kana waan hin kaaseef hin qaba dubbii ishee kota tetteefidha amma immoo ilmoo tokko nama tokko guddisteetti isheen hin guddiste nama mucaama daa'ima fuutee guddistee achii booda mucaan daa'imni kun mucaa namaa falaxee mataan dhiigee akka malee ta'e kana booda qabanii poolis xaabaatti dhiyeessanii mana murtiitti dhiyaate mana murtiitti dhiyaannaan ragaaf ishee waaman gaafa waamanii inni hin dhoonee an ittiin hin buunee yaa mucaa kiyya ani isin guddise bakkatti rakkattetti isin gargaara siimati dhahee kan dhahee siimadha gumaa kaffalii agartanii
gumam ta kafalamu wani wan kana ka sai dage fadda dubbi adli ela nam ijolenge heidarin anaf edari tu wallolle arsumma sa jette ragorti ana walla gumma ko fette na ragorti walla gumman hakan jal haqanala walla gummu walla gumman gadagala galu matan arsummanis gadagala galu haqanala haqni haqada wan duga walittimun watakkara ko to kongabu wanti adunya kana kesatti kufati gudda qisasa insa gudda zulmin guddan baballata juruf wanti namni walmiida juruf haqni haqata hudabuda soban walbira dabachu me dubartin tokko ilma guddistetti murte sitte datte jechu abba mana qullahe jalaftti akas jetti jechun abjun fakkatu wan saabota gafa sana damale saniyu muslima miti asumanu rabbi inama kana fi islamu ma akenno amin jada amin kanafu haqatti dubbachu rakko ngabu dubbadu sechu barbaade likiya Bichur padeba o bichia I don't know yam to dubbadu soda inna why digenna tokko jedi kawasirra fodus amasi beka sontain wallala bekamti argati anuma dabanati namakasi tuna marra fuda sheekonni keenya si wanti jarri xiqqo si qaanfatani akka ustaz amajerutti si media kanarra of gadi qabani jira taajira nuufi taranu kennaniti be wallala bekumsa arga bekamti argati kennani bekani bekamti qabu bekani bekamti dabe wallala bekamti argati fara gaddise gaban kana jedu arguda baniti miti wana mataajiru kan yoka ani radubatani guyyaje riga farako wadubatanu watti tatu weita namota namagargaro ki mona mamiskina fakkatani watti tatu womanurka asini woma haramam funana medu ferrawa hitatu tokkoje yommo kaani watti jedani ammas wa antakko dubaji ruhani timani mutut godamani kunci famaninu iwajin tarawol lalati gaddi famni media kanarra sajarri woggame kabaratani woggame kadamani akaidan waame ka kesader bani bekumsa kana adda singani jiran terrafudam kanarrafudu enyun wallala bekamti argate terrafuda ammu magadi bae kunci sesare tikale namake saorgalja video karakamine rafudam e video at dubarti ojinaso kunsi bidaida no barbade sheekota kana goote jedhee mutatu godha miidiyaa irratti beekamtii walii kenname walirraa fuudhama waan ta'eef beektonni keenya hayyoonni keenya dhufaniinu wajjin wallaalaa wajjin dubbachuutti beekamtii isaaniis hin dhabu beekumsa isaaniis irraa fuudhamaadha xinneeffamanii miidiyaa keessaa galfamuufi sababii kana rakkatanii afaan jaraa qabatanii yaa rabbi amma wallaalaan kun yookiin humtee yookiin qajeeltutti jedhanii dubbattuuf qabanii ilaalaa jiru malee dubbachuu wallaalaniiti miti. Wallaalaan beekamtii argate immoo miidiyaa kanarraa gaaraaf samii ejjatee hanga balaa rabbiitti dhufee akka firooyinaa akka ustaazaama sileedhu firooyinaan oo maal jedhee masila maqaa itti moggaaseera firooyinaan ni lafti jedhee biyya sana miti amma biyya sanatti eenyuun godhama siigala miti kana sodaatanii amma beektonni baay'een koo hin dubbatan maaliif irraa fuudhamu jechuudha malee samiin feesbuukii banatee miidiyaarraan beekamtii argate kun. Rakkoo kanatu jara qabee jira. Gara biraatiin immoo isa amantiin gaddiisa waa'ee amantii kanaa otoo kan nama dhuunfaa ta'ee jedhee kan dura tokkoffaa amantaa islaamaa keessaa futti jedhee bawwan. Maaliif jedhe miidiyaa kanarratti namni nu xiqqeessu, namni qullaa sirbu, namni daddabbaa goggogaa ruuzaan guutee ruuzaanii ta'ee as bahee nutti urgufu ijoollee amantaa biraati miti ijoollee keenya. Keessattuu warra kaleessa baadiyyaarraa bahee deeme. Hadha jireenyitti tolee waamadaami nyaatee fuudhattoom dibate dadhabne miidiyaa kanarra jarri kun amantaan otoo kan nama dhuunfaa ta'e akkati keessaa loogaa gootu si godha yooti gorsite si arrabsu yooti waa jetteen maaliif jedhu kan asirraa utaalu muuziqaadhaan
Mee miidiyaa feesbuukii jalaa jala galii guyyaa jimaataa hadiisa gaddiifama yooma jumaa jedhamee waa taarfama hin maratama jala galtee joosiin kun bareedduudha imaana qabdi jettee yeroo ilaaltu qiyaamaadha asii surreedhaan utaaluun eenyuudhaan jechuun hephelummaan kan ijoollee keenya kuma keessaa baada bakka. Kanaa wanta akkanaa akkanaa galalnu godhee anillee beekumsaan qabaasoon ta'i namootni beekumsa gurguddaa qabanu. Sheekonni baay'ee ulamaan baay'een jiraa maama miidiyaa kanarra ulamaan bebbeekamoon kan beekamtii dhabanii taa'aa jiran meeqa jiru sheekonni meeqa jiru yooti waa'ee kana haasofte illee jedhee bada namnirra utuu kaane immoo daabboo wayii finne waa wayii kana finne qodaa akkasii finne nama 2,000-3,000 nu ilaala har'a dhufe kanaafuu dhugaan baddeetti dhugaa dhumte dhabamte gaafa miidiyaan kun dhufte dhugaan baddeetti. Amma fakkeenyaaf qubna garaa haasaa jirra dubbii ijoo dubbataa jirra miti. Wallaahi sirba banee callume dee makiinaa keessa kaayee yeroo makiinaadhaan deemu jechuudha. Nama 800-700 laala. Aan dubbataan jiru waa tokko jedhaan jiru bara. Sirbuma banee san makiinaadhaan callume dee lookeeshinii banadhee deemu jechuudha. Si galee laayivii seenee. Maaliif namni kan keenya bakka qubna garaa, bakka iddoo gaarii osoo hin taane, bakka fagaaraa, bakka allaattii ta'e namni keenya saree ta'e. Bakka xiraaxiraa bakka ajaa'ajaa kan barbaadu allaattii fi saree qofa miti bakka waan ajaa'aatti kana dargitu. Oromoon yeroo kana sooshaal miidiyaa fayyadamu. Oromoon yeroo kana tiiktookii fayyadamu. Bakka maamma nagarree maamma fakkeenyaa fi haadholii taraatti namitee ilmaanii wajjin asiin harma tokko ilmoodhaa kennitee harma waan nyaattu waan dhuddu dhabdee harmisii gogee. Sii galee harmisii gogee harma asiin ilmoo tokkotti kennitee asiin harma ilmoo tokkotti kennitee asiin immoo ayilaandii caccabaa wayiitti bishaan booraa wayii ilmoo sii obaastu kan rakkinni kan yookaan sababa lolaatiin yookaan sababa hongeetiin sababa beelaatiin viidiyoo waraabamtee gadhiifamtu saba guddaa tokko uummata kumaatamaan lakka'amu viidiyoo waraabdee fidee gaafaati gadhiiftee kottaa gargaaru jedhame nama 500 nama 600 argita. Baalagee quufaa isa bor dhufee gandaan si raggatu isa bor dhufee amantaa kee arrabsu isa waan fedhe siin jedhu hoo geemiin qaba jedhee nama 1,300 nama 1,400 ilaala geemii isaa bahu ilaa geemiin isaa sun oromoodhaan maal fayyada